Dursarratti wanni si gaafadhu simboof seenaa namni jedhamu jireenya kee keessatti maa inni isaan? Seenaani nama ni jaalladhu. Nama ni maalidha kana akkamsin jedhu nama haadha manaa fi abbaa manaa ta'uuf karoora qabu. Seenaa hojii moo? Maali? Ayi. Maaf natti hin himne ture hangamu. Waan yaaddee jira moo jechuun seenaa wajjini Kaleessa irra deddeebi'ee yeroo hedduu si gaafadhee jira. Wanti yeroo waan dubbadhu na jalaa bade garuu kana keessatti wanni natti himtu jira jedhee kan si gaafadheef jireenya kee keessatti wanni haaromtis yoo jiraate akka natti himtu na barbaachisa. Waa'ee kanam Na barbaachisa akkamiif nan barbaachisa? waa'ee jireenya kiyyaa sitti himee maal si godhasi waa'ee jireenya kiyyaa ni ko kaleessa wanti wal beeknu waan biraatiin har'as wanti wal beeknu waan biraati waa'ee jireenyaa immoo walitti naasonu. Sun ilma namaati jaalalli qabda ittiin jedhee si gaafate. Na gaafatte anis jaalallee qabdaa jedhee daariiktis hin gaafanne malee wanni natti himtu jira jedhee irra deddeebi'ee si waa'ee gaafadhee kana jira. sitti hime maal si fayyada? Seenaan amma jaalallee keeti moo haadha manaa keeti? Seenaan jaalallee godha. Jaalallee keeti jechuudha. Dhugaa caalaan si beeku miti dhugama nama hamaa taateef kanatti fakkaata garuu. Nama jaallachuun ammeenya ibsamoo. Amma anaaf si daa'imaa miti bar nama gurguddaadha miti. Innaa waan san dirqama natti himuu qabda ture. Kanaafuu hammeenyi namni jedhu sun dhugaadha natti fakkaachaa jira yoo haala kana. Kanaafuu namni jaallachuu yookaan immoo seenaan jaallachuun ammeenyummaa kiyya sitti mul'isaa jira jechuudha. Kun immoo wanta nama aarsu yookaan immoo jechuun wanta nama rifaasisu hin qabu. Ayin qabaati kaleessa haasaa keenya keessatti jaalallee qabdaa yookaan immoo heerumtee jirtaa ittiin agaafattee turte. Si fayyada ture jireenya kee keessatti. Heerumuun kiyya yookaan immoo jaalallee qabaachuun kiyya beekuun si fayyada ture. Hayaati kun wanta na fayyadu hin qabu garuu gaafattee natti himuun koo immoo waan dhiibbaa irratti uumuus qaba jedhee yaadu. Ati yaaduu dandeessaa anarratti garuu dhiibbaa qaba. Hayaati kaleessa kana natti minaan. Bakka caala dhiisi shaani wanta kaleessitti ma jedhee sitti himuu kan dhufeeyyuu bakka dhiisi. Natti mishi. Haafu bakka dhiisi sitti himu bakka dhiisi yaafu. Ashama akkam jirtu hordoftoota kun nagaa keessanii jira galata rabbii baga nagaa taatan nagaa koodha jireenya akkam bultiin akkam baga nagaa taatan ammas jiraadhaan nagaa koodha har'as deebi'ee dhufeera silaa guyyuma guyyaan dhimma namni guyyuma guyyaan ajandaan namni akkuma beektanii seenaan badii maalee akka ta'e hin beeku wanti wayii waadhalee jira hundaafuu seenaan immoo dhageessaniitu waa'ee hayaati keessaa kaleessa hayati miti obboleetti hayati ittoo galtee maal rakkadhe maaltu na dhibee jechaa turte agartaniitu akkuma jalqaba isinitti yookaanis immoo viidiyoo jalqabaa irratti viidiyoo hayaat haasofte irratti akkuma agartanii hayaat nuyi kan wal beeknu yeroo elementarii jirru namoota bakka tokko teenyee barannedha nama waggaa 3 maal wajjin barannedha eega san immoo akkuma tasaa gaafa viidiyoo irratti na agartaniitu viidiyoo ta'e wayii otoo waraabaa jiru hayaat dhufteetu akkuma tasaa kan naganaan jettee achuma wal barree guyyaa guyyaadhaan wal agarra waliin jenna. Innaa hundaafuu sanan siniin jedha seenaan immoo akkuma agartan hinaaffaa ta'e waan isaan beeku ani nama tokko gaafa na biratti agartee akka wayii taate agartaniitu dhimma kiyyas dhabdu ammaafis dhimma kiyyas dhabdu garuu waa'ee hayaat natti kaastee turte seenaan isin immoo akkuma beektan hayaat nama kaleessa dhufeedha nama kaleessa wal agarreedha waa'ee jaalalaa waan dhimma biraa walitti haasa'u miti waan biraatu jechuun seerumaanuu nagaa waliin gaafanne agartan jechuudha yaada. Hundaafuu isa sanaa fi hayaat immoo har'a maal akka jedhamte yookaanis immoo keessanis dhaqanii taasisanii hin beeku yookaanis immoo seenanuu taasisuu dandeessan hin beeku bicha namni ta'e wayii taasiseera hayaatitti. Hayaat walumaa galatti viidiyoo keenya hin beeku waa'ee dhimma keenya wanti isheen beektu tokko hin jiru waa'ee seenaa waa'ee simboo maal maali yookaanis immoo dhimma guutuu waan tokkoyyuu wanti isheen beektu hin jirtu. Garuu har'a dhimmaafan si barbaada akkuma kaleessaa caalaa gaddaa caalaa har'a dhimmaafan si barbaada bakka ati jirtu hin dhufetti duraan na waamte turte bakka isheen jirtutti na waamte turte har'a immoo bakkuma ati jirtutti tan dhufaa maal laan jettee hundaafuu waan isheen jettu beekuun barbaada yookaanis immoo hanga sanaa immoo isinitti himuun barbaada namni hunduu bichaa qubanatti qabu keessaa warri komantii jechuudha. Jechi kan keessan baay'ee fokkataadha. Namoonni tokko jira hunda keessan jechuun barbaadu. Namoonni tokko jechi keessan baay'ee fokkataadha. Keessaa kaleessa waa'ee seenaa fi guutuu irratti wanta haasa'ee viidiyoo hojjenne akkamitti guutuudhaa quuqamtaati naan jechaa turtan. Guutuudhaa akkamitti quuqamtaa akkamitti sin quuqamne fakkeenyaaf namni tokko har'a waan tokko isin godhee waan sin fayyade yoo nama san hin miidhin yookaanis immoo akka sin godhin jedheen wanti sin dhibu yookaanis immoo wanti sin rakkisu maaltu jira. Ani fakkeenyaaf guutuun gaafa seenaan mana butamtuu sana malees immoo gaafa dhibamtuu isaa miti kan hunda isaa godhee mana yaalaa deemsiseetu akka isheen fayyitu godhee immoo mana isheetitti an deebise. Innaa maal waan godheef kan hidhamuu qabu isheen gaafa haasa'aa turte agartaniittu waan ofiin dhaqxeetti galteetti maal
yoo taate isheen haadha manaa isaati yookanis immoo haadha ilmoo guutuutti kanaaf haati ilmoo immoo abbuma ilmoo sanatti galuu qabdi yookanis immoo isa wajjin jiraachuu qabdi. Kana booda jireenya gaarii jiraachaa dhuu agartanii jirtu. Namni wal jaallatu yookiin immoo abbaan manaa fi haati manaa keessaa daa'ima jidduu isaanii jiru nagaa wajjin jiraachuu qabu. Kana immoo qaama sadaffaa ta'eetoo kan seenaa jiru seenaadha. Seenaan immoo adabattee taa'uu qabdi keessaa jechuun dhimmi kun dhimma guddaadha. Samaanaa qabdi maal maalii wanti hojjetu hin jiru. Suni akkuma viidiyoo irratti argaa turtanii baay'ee gammadanii wajjin jiraachaa jiru jariitti. Innaa san sana natti fakkaate seenaan waan baay'ee dubbachaa turte kaleessa waliif qaxarree akkuma kootu jedhanii dhuftee waa'ee Hayaat natti haasofte ani tarii deemtee seenaan wani Hayaatitti dubbachuu dandeessi ta'ee waan isaan beekan walumaa galatti isa kanan isiniin jedha. Hayaat immoo maal akka jechuuf jirtu nama dhimma keenya hin beekne nama waa'ee keenya hin beekne nama jireenya kaleessaa keenya yookaan immoo waa'ee viidiyoo keenya hin beektu fakkeenyaaf Hayaat waa'ee akkamitti akka oolu akkamitti akka bulle eenyu akka hin jaalladhe eenyu akka hin jibbe maal maal eenyu akka jechuun eenyu wajjin akka jiraatu quba hin qabdu waa'ee kana kaleessa isheen wanti isheen haasoftu waa'ee jireenya keenya duraan jechuun waliin barachaa turre dhimma duraan wajjin haasaa turre gochaa turre jechuun akkuma daa'imaatiitti deebitee kan haasoftu malee dhimma wal jaallachuu wal jibbuu maal maalii keessa hin jirtu tarii immoo har'a waa malee miti kana kan natti bilbiltee dhufuun qaba yookanis immoo bakka ati jirtu natti himti nan dhufa naan jettu. Akkuma isin beektan immoo fakkeenyaaf isin hundi keessan iyyuu gaafa ijoollummaa gaafa kutaa gadaanaa barattanii gaafa jechuun waa'ee jibbaa fi hammeenya hin beekne jechuudha. Yeroo sana jaalala malee yeroo umrii ijoollummaa keessaniitti hammeenya tokkoyyuu hin qabdan jechuun namni kamiyyuu hammeenya ofii tokkoyyuu hin qabu yeroo daa'imummaa isaa qulqullummaa yookiin immoo sammuu qulqulluudhaan yaada waan ta'eef haasaa yeroo saniiti kan haasoftu Hayaati jechuudha. Kanaafuu amma immoo maaliin akka tuttuqaa jiranii yookaanis immoo dhaqanii lolaniitu ta'uu danda'a yookaanis immoo arrabsuura ta'uu danda'a. Isin immoo yookaanis immoo komantii irratti waan ta'ee jettaniitu ta'uu danda'a. Ani bichaan beeku maal isheen akka jaalaan jettu hin beeku. Akkuma nama kamiituu nama wajjin baratee guddateera nama teessoo tokko irra taa'eera nama ijoollee safara tokkooti. Ishinis gaafa dhuftu waama adnaaqootii sanaa yookaanis immoo duraan cimaa turte duraan akkas turte duraan akkasitti wajjin taphachaa turre yeroo sana amma natti fakkaata maal ishee fakkeenyaaf Hayaat kan jette viidiyoo darbe irratti kan jette baay'ee natti tolta turte duraan osoo si wajjin bahee kubbaa taphadheera ta'ee otoo si wajjin bahee bakka si wajjin taphachaa oolaa ta'ee baay'ee natti tola yeroo san baay'een hawwaa ture osoo akkas goggodhee natti tola ture jette malee wanta dhimma biraan haasofne inni sun immoo gaafii xume taanaan kun wanni namni kamuu dabarsu isheenis immoo seenas yoo taate wanta sana dabarsiteetti bichaan beekun maaltu akka waa'ee kan kana Hayaatitti haasa'an hin beeku. Inni akkasumas ni jedha hordoftoota koo waan namoonni guutuudhaaf maal dhaabbattee guutuudhaaf hin quuqamteetii yookaanis immoo jireenya kan kee tottolfachuuf malee maal namoonni naan jettan immoo eeyyeen isumaa quuqamteetiin maaliif ilma dhiiraatii ilmi dhiiraa immoo hanga miidhamuudhaa qabu miidhamee hanga gochuufidhaa qabu godheefi hanga obsuudhaa qabu obseera hanga jaallachuudhaa qabu jaallateera gowwaan jedhamu immoo namni jaallatee too jechuun jaalala keessa jaalalli gowwaa nama gooti garuu gowwaan jedhamu jaalalaaf gowwoomuu yookaan immoo jaalalaaf waan tokko nama tokko jaallattee nama saniif waan ta'e gochuun amma fakkeenyaaf guutuunii harka hamtootaa jalaa baase harka warra kutee jalaa baase harka warra isaan butee jalaa baase inni kun immoo gowwummaan jedhamu yookiin immoo miidhaa irratti godhan jedhamu. Sana malees immoo sanarra darbee immoo deebi'ee nama jaallatu namni jaallatutti gale nama ilmoo isaa qabatee jiru dubartii ilmoo guutuu hammattee jirtu dubartii isaaf deesseetu dhaqee mana isaatitti gale kun immoo wanta addaa miti jechuun wantuma jaallatamuudhaa qabu wantuma jajjabeeffamuudhaa qabu. Innaa kanatti hin jedha hordoftoota koo amma Hayaat dhuftutti isin laayikii naa godhaa viidiyoo kanaan nama hunda biraa akka ga'u laayikii yoo dandeessan immoo guututtis sheer naa godhaa namoota naannoo guutuu jiranii. Sheer naa godhaa hammeenyaan akka hin qabneef yookaanis immoo akkan guutuu wajjin wal taanee jiraadhu jechuun walumaa galatti wal taanee jireenya noormaalii akka jiraannu akkan waan gaarii yaaduuf sheer godhaafi too itti himaa caalan akkasiin jedheera jiraatu itti himaa. Amma Hayaat as geechara natti fakkaate uummata. Ashii caalaa. Oh. Nagaa kedha. Akkam jirta? Naguma. Akkam? Gaariidha. Akkam oolman? Gaariidha. Guyyumaan na barbaadde har'a. Jirtaa fi? Naguma. Nagaadha. Jirra alhamdulillah. Baga nagaa taate ammas jiraadhu.
Miidhaas jira. Waan guyyaadhaan na barbaadu dhimmi Guyyaadhaan nagumaan si hunduu. barbaaduun yaa'u ilma namaati waan ta'aniif guyyaa maraan dhimma adda addaatu uumamaa deemaara. Sanumaaf har'ammoo ariifachiisaan inni si barbaadeef waan tokko tokko si gaafachuuf jedhe. Maalidha immoo maaltu maal ta'e? Jechuun viidiyoo kaleessa hojjedhe irratti koomentii jalatti waan tokko tokkotu jira. Wanni na gaafatanis wanni barreessanis jira. Koomentii isaanii maal dubbistaate? Dursee Koomentii isaanii dubbisuun qabu ture. dirqama hojjedhe koomentii barbaada waan ta'eef koomentii san immoo dubbisuun dirqama kiyya. Dirqama innis dhugaatii jettee. Dursarratti wanni si gaafadhu simboof seenaa namni jedhamu jireenya kee keessatti maa inni isaan? Jecha akkasii agartee. Maal ta'an jedhan immoo simboof seenaan maal ta'an jedhan? Simboof seenaa koottaa deebi'aa Koottaa laalaa maal koottaa laalaa waan adda addatu jira. Waan akkasii sunniin jira. Keessaan immoo naa barreessanii hayaat of eeggadhu caalarraa fagaadhu. Inni nama gaarii miti nama naan jedhetus jira. Carraa isheen caalaan nama gaarii miti irraa fagaadhu irraa ta'ee inni bineensa isin jedhan inni yookaan dhonqaa dafaa isin jechuu danda'an hin beekan. Waan baay'ee jedhanii waan hunda fuuldura dhaabbadhe jechuu dhabuu danda'a namni sunis keessaan naa barreesse. Ani kan beeku caalaa nama gaarii caalaa akkasii san beeka waan ta'eef haalli amma namni naan jechaa jiru kun immoo haala gaarii miti. Mee wanni ani hin beekne yoo jiraates waa'ee seenaas. Akkam seete? No ayi beekuun dirqama kiyya jedhee ni haala. Akkam sin jedhee akkam jedhee isaa ka'ee sitti himu simboo fi seenaa namni jedhamu maqaa namaati. Jalqaba maqaa namaati. San beekeera. Isaa wajjin waan ta'e qabna ture duraan. Jechuun simboos akkasumatti nama wal beeknudha nama viidiyoo wajjin hojjenne kana ture. Inni biraa immoo mee kan biraa maal sin jedhan mee as seenaatti deebina kan biraa maal sin jedhan irraa of eeggadhu caalarraa of eeggadhu caalaan nama gaarii miti jireenya kee keessa hin galchine waan akkasii sanniintu jira. Amma akkoo kana naasitti fidee ani waan waa'ee osoo amma nama tokko ta'ee akkumaati jettee waa'ee kee guddina kee kan barbaanne ta'uu danda'a akkasumas anas kan beeku ta'uu danda'a garuu nama tokko qofaa miti nama lama sadiitu waan akkasii san deddeebisee naan jedhee koomentii irratti immoo maqaan simboof maqaan seenaa baay'ee bakka hedduutti barreeffamee jira saniif si gaafachuun dirqama kiyyaa. Isa biraa miti laal amma laal jireenya kee keessa hin galchine ani koo akkasumatti namni kana fakkeenyaaf wanta yaadni akka naanni ani yaadu yookaan immoo wanta hin goone akka ani godhu waan kakaasu wayii godhu beekara hundaayyuu tokko caalarraa fagaadhu caalanii maal si godha maal siin jechuu danda'u jedhi. Sana oduu isaanii hin dhageenye soromayyuu jechuudha. Abbaan barbaadee dhufee keessawuu hammeenya kiyya yeroo sitti haasa'e ati qaamaan sirriidha. Ani qaaman si beeka sirriidha. Yaanni namaas sirrii ta'uu danda'a. Maaliif ani kan si beeku yeroo si ati daa'ima taate yeroo tolaa fi hamaayyuu addaan baastee hin beekne yeroo nama gaarii turte san si beeka. Ani gaarummaa namoota keessawuu keessan dhufanii koomentii yookaan maalidha kana miiseejii nama barreessanii gaarummaa nama tokkoyyuu nagar. Isaan amma akka amatti na beeku kaleessa illee haasofne akka waan ani kanaafuu ani immoo yeroo ati guddattee waan adda addaa irra geette si deebi'ee si arge waan ta'eef waggaa dheeraa booda si arge waan ta'eef ilma namaatii jijjiiramuus dandeetta caalaa nan beeku san ta'uu dhabuus dandeetta sanuma ta'uus dandeetta garuu namni hedduu maaliif irra deddeebi'ee waan akkanaa naan jechuu danda'e. Kanaafuu tokkoffaa sana osoo naa ibsitee lammaffaa immoo waa'ee dubartoota lamaan sanii osoo naaf ibsitee gaariidha. Akkam seete? Akkasii wanta si gaafatan gonkumaa jechuun amma kana booda jechuudha kaleessa ati gaafa viidiyoo caalaa wajjin hojjedhaa kana booda akka caalaa wajjin dhufaa jettee sun jira miti walumaa galatti guddina keenya yookaan immoo jijjiirama keenya namoonni hin barbaannedha. As fakkeenyaaf yuutuubii irraa waan ta'e hojjetanii yookaan immoo qarshii argatanii tokko dhagaaniiti kan amma akkuma ati narraa fagaattee yookaan immoo yaada hin qabne yookaan hojii akka dhiistuuf walumaa gala malee gaarii si yaadaniif miti. Inni biraa waa'ee seenaa kan jettu amma hayyu akka durii miti fakkeenyaaf akka durii yeroo ijoollummaa yookaan immoo yeroo waggaa 12 13 maal jirru sana miti. Sa'a kanatti namni kamiyyuu dhalatee nyaatee guddatee maal jedhee namni kamiyyuu jireenya barbaada miti jireenya mataa ofii qabaachuu barbaada. Innaa seenaan nama ni jaalladhu. Nama maalidha kana akkamsin jedhu nama haadha manaa fi abbaa manaa ta'uuf karoora qabu ishee wajjin jechuudha. Seenaa wajjin moo? Maali? Maaf natti hin himne ture beekangamu. Jechuun maali? Waan yaaddee jira moo jechuun seenaa wajjin kaleessa irra deddeebi'ee yeroo hedduu si gaafadhee jira. Wanti yeroo
waan dubbadhu na jalaa bade garuu no ay fakkeenyaaf seenaan namoonni waggaa dheeraa jechuun waggaa yeroo dheeraadha. Waggaa 10 jechuun yeroo dheeraadha. Kana keessatti wanni natti himtu jira jedhee kan si gaafadheef jireenya kee keessatti wanni haaromti si yoo jiraate akka natti himtu na barbaachisa. Waa'ee kanam Na barbaachisa akkamiif na barbaachisa? waa'ee jireenya kiyyaa sitti mee maal si godhasi waa'ee jireenya kiyyaa ani ko kaleessa wanti wal beeknu waan biraatiin har'as wanti wal beeknu waan biraati waa'ee jireenyaa immoo walitti naasofne. Suni mana maatii barka qabda ittiin jedhee si gaafate. na gaafatte anis jaalallee qabdaa jedhee daariiktis hin gaafanne malee wanni natti himtu jira jedhee irra deddeebi'ee si waa'ee gaafadhe kana sitti mee maal si fayyada si ko wanta tokko waan si fayyadu hin jiru waa'ee jireenya kootii kun immoo wanta nama aarsu yookiin immoo jechuun wanta nama rifaasisu hin qabu. Ayin qabaati kaleessa haasaa keenya keessatti jaalallee qabdaa yookaan immoo heerumtee jirtaa ittiin na gaafattee turte. Si fayyada ture jireenya kee keessatti. Heerumuun kiyya yookaan immoo jaalallee qabaachuun kiyya beekuun si fayyada ture. Hayaat sadarkaa irra jirtu yookaanis immoo eenyu jechuun walumaa galatti kun wanta na fayyadu hin qabu garuu si gaafachuun immoo waan si gaafattee natti himuun koo immoo waan dhiibbaa irratti uumuus hin qabu qaba jedhee yaadu jechuun walumaa galatti ati yaaduu dandeessaa anarratti garuu dhiibbaa qabaachuu danda'a. Ani immoo konfidaansii guddaadhaan caalaa wajjin kana booda viidiyoo isiniif hojjedha irra deddeebi'ee amma booda isa wajjin dhaabbadha kan jedhellee jechuun namni hayaat sana jettee waa'ee sanaa jetteera garuu Akkoo san kan jedhe ani sababa mataa kiyyaa waan qabuuf lammaffaa immoo irra deebi'ee yeroo 2-3 si gaafadhee ture kaleessayyuu yeroo 2-3 irra deddeebi'ee si gaafadheen jira. Wanni natti himtu jira jireenya kee keessatti wanni haaromni jira jechuun maal jechuudha? Yeroo akkas jedhee si gaafadhu maal si gaafadhe sitti fakkaata mi'aati? jechuun ani fakkeenyaaf haaluma jireenya kan kee yookiin immoo haaluma jijjiirama kan kee waa'ee hojii fa'aa waan jijjiirama kee waan jijjiirama kee waan hojjettu darajaatirra geettee ati quba qabaachuu baatus ani karaa kootiin si argaa ture jedhee sitti meera karaa tiktookiitiin karaa biraatiinis si argee haala kee argee jira jedhee sitti meera garuu waa'ee jireenya keetii jireenya kee keessa namatu jira hin jirre kanan beeku kana irra deddeebi'ee kaleessa kan si gaafachaa ture. Fakkeenyaaf akkan kana sitti barbaadaa turte maaf qajeeluma abbaa manaa kana maalidha haadha manaa qabda yookaan immoo kana jaalallee qabda yoo jettee na gaafatte maal rakkoo qaba? Ati akkasumatti qajeelumaan na gaafattee jennaan ati hoo wanni haarofni wanni natti himtu jira jedheen kan si gaafadhe an kana natti himtuuf ture. Seenaan amma jaalallee keeti moo haadha manaa keeti? Seenaan jaalallee koodha nama boru jaalala ittiin wajjin hojjechuu kana jaalallee keeti jechuudha? Jaalaluma koodha. Dhugaa caalaan si beeku miti dhugama nama hamaa taateef kanatti fakkaata garuu. Nama jaallachuun ammeenya ibsa moo hayaat? Nama jaallachuu yookaan jaallachuun ammeenya ibsuu dhabuu danda'a garuu namni dhiiraa tokkoo fi dubartiin tokko yeroo walitti dhufnu amma anaaf si daa'imaa miti bar nama gurguddaadha miti. Innaa waan san dirqama natti himuu qabda ture. Kanaafuu hammeenyi namni jedhu sun dhugaadha natti fakkaachaa jira yoo ani haala kana. Kanaafuu namni jaallachuu yookaan immoo seenaan jaallachuun hammeenyummaa kiyya sitti mul'isaa jira jechuudha. Akkaataa ati natti haasofteen malee jaallachuun hammeenyummaa miti. Ani kun natti kaleessa kana natti minaan. Bakka caala dhiisishaan wanta kaleessitti majalee sitti himuu kan dhufeeyyuu bakka dhiisin. Natti mishi. Haafu bakka dhiisi sitti himu bakka dhiisi yoo haafu.